Saboonni kanaa biyya teenya hin jiru. Bokumaan manaa bee yoo arkee kana hunda arkee akkana. Giseen akkana gakkutee faa waan ajaa'ibaa arguun oolu waan addaa. Daga kuteetiin ilaalaa. Qilleensa bareedaa kana keessaa mana wanni akka muuzatti naa kaa'anii taa'uuf maaltu jira? Naa irraa tuuniin. Irra. Fayyadatiin. Maal isa dhoomsa? Nagaan. Dura dha dura. Fayyaa. Ay, karaa dubara karaa karaa keessan na fide. Karaadha karaan si'aatu muuza deemee maanya. Kuti kuti. Erga biree takkaa nama laalle. Jirtaati. Fayyaa galatu xiqqoo wakkii baana jedhu si yaadudha. Baay'ee bakka ibsu. Gashti, akkam nagaame fayyaadha. Nagaa qabda. Maali bar siin beekani mimoorii mataa kee keessa yaadadhu bee siin beekaa bar. Waa akkamin na wallaalte? Ara siin beeka siin na wallaale maleedha. Akkami nagaa nagaa fadhu akkam? Ara fayyaan qaba. Namni fayyaa qabu yoo waan akka ta'e Ara fayyaan qaba maali maal taate? maaliin ta'e? Siin beekaa bar mee mimoorii mataa kee keessa na yaadadhu. Disbo. Naa gartaa qoyoona baay'ee si jinneen akkaata karaa deemu yookiin kana karaa deemu si haaloo. Harka buusa na qaanyeessite. Alla alla. Yaa akkuma guyyaa dhiyoo ijoollee waliin dhaabbatu sanii see malee silaa wayin tuqa. Hai. Yaa namni waliin haara. Alla na qaanyeessite yaa boo alla numa dooyte. Gana harkumaa ofitti laata. Jiruun si godhaa geetina Abbo. Oh. Abbi. Oh. Barqaalli tokko har'a kan dukkaana na ergatte karaa natti utaalee akkuma inni na godhe. Ah. Eenyu haa abboleessa warra warraa san. Maamad moomuu humne san. Mahammad Ee abboleessa isaa qabu baadiyyaa irraa dhufe jazbaa san. maaltu siin jaa? Hin beekoon. Kanuma natti utaaluu nagaara kanatti dirqittiin harkaa ba'ee dhufe. Mixiyyoon an ergadde medeemsee naatiin hin dhufa. Har'a qaqqabaa oolaniif maaluma? Intalaa ergadde. Ordiyyaa itti finan dawaan. Baala geenjoolleen baala geedhaati. Intala tiyya ergaadha deemti maaltu karatti narraa qabu ani si ga'e. Boo. Tiimoo of baleessa kan ga'e of baleessa kan ga'e. Mijiyyoo tiyya takaraa deemtu akkamitti narraa qaba? Awwa buleessa kiyya ta'u ififuu dhiyootana baadiyyaa dhufe. Maal narraa qaba mijiyyoo ani ergadde. Sheeka dhaabbadhu mee waa. Waan narraa dhiisan hin beeku niiti. Dhaabbadhu. Makkooraa kana. Yoo manaa gabbee manatti hin dhiisee ififuu. Baala kee mucaa keessa narraa dhoowwita duuba atu anna isuma na fakkaattaa nu. Sheeka dhaabbadhu sirraa. Hin beeku boon. Sheeka taa'i. Lakki intala tiyya tuqaa isitti hin danda'an. Dhaabbadhu ati akkatti lolini. Hayyi. Ififuu dhiyootana mana dhiisee baadiyyaa dhufe waan beeku. Maaliif duuba intala tiyya maaltu isaan ga'e? Sirraa hin dhorka ganaa sirraatti wanti. Lammata narraa ati deebitu ani. Ganaa sirraatti hin deebi'u ififuu dhiyootana baadiyyaa dhufe kana baadiyyaatti hin deebisaa isee maraata. Bari intala tiyya ni argadhani. Eessa dhaqee eessatti harkee qabee aboo? Aboo nagaan uste karaa baqa baqa eegna. Amma booda sirraatti hin deebi'u sirraa kana baadiyyaatti hin deebisaa. Lammata minarraa hin tuqan Yaa ganaa sirraa dhuftuuti uumaatu. Hangan dawaa tuqaa isiin tibnan dawaa. Yaasin magan kiyyee awoo ilmoo gaddaafaa gandaa baadiyyaa na qajeelchanii asii ish. Kana jecha namni na hudhaan na hudhanii asii na fannisuu ga'ani. Amma na taa'ee gadi hin bayinii waliin hin hojis jedhanii fi dhalaa namaatti rarra'ee inni akka nama dhalaa beekuun. Namni baadiyyaa dhufe dhufee dhalaa namaa harkumaan gubba. Ana sababa isaatti namni na tumaa duba qabee callee narra kute. Har'a anuma galu isa. Dhuma raateen isaa walleen. Yoo. Eessaa baate? Sababa bara kophaa ta'eetiin manni itti qota dabbaree magaalaa tanaan laalee dhufee bara. Magaalaa kana deemaa hojii deemtu kophaa jirta. Asooba keetii ati dhalaa namaatiin maaltu si ga'e namni na fallisaas ta'e. Saboo dhalaa yoomiin tuqe. Maqaan hin balleessinii mana taa'ee siin jaan gabbaa dhalaa namaatti irra jechuudha. Saboo akkasii miti obboleessa kee guddaa waan takka hin balleessu ani. Awoo sila obboleessa sirna mara guddaan tuman jeeti malee ammoo koo sheeka biraan si geessa. Saboo eenyu si himate bar? Boo mataa si dhukkubaan namarraa Aboo uffatu. dabbarameetiin kophaa mana taa'u dadhabee akkasitti magaalaa seenee. Jimaa dila san sitti rawaacee manaan bayinii siin jenne obboleessa kiyya. Boo kophaan ta'e kophaan ta'e dhufne dumaashiin tiyyaase namoota nagarree ofirraa hin Dumaashee magaalaa. miti bar. Yoo jettee teessan kan si dhufee itiyoo. Ammaa asumaan balleessinee bar. Amma sheeka biraan si geessa du'aa asi godhuun yoo du'aa isa irra dabarte an fuudheetiin halkan tukkanaa kan ta'e wanta si deebisa. Saboo ma isa naan deemte obboleessa kiyya nagaan qaba bar fayyaan qaba. Awoo sheeka jabaa jira sheeka du'aa godhu. Boo qilleensaan na jijjiiramee Usuma. Uumaa takka hin balleessine sababa boo qotu. Awoo raas kaasa. Boo maal bakkee Wanti kun. Arragaa tawassalna maal saaliin. Daddarbii na fidi. Arra daddarbii mee hooka. Mee hooyyaa boo. Mee hooka. Sa du'aayinis bar jaartii wajji tolti gaayi. Mee gattaa gattaa kaame mee arra na dhiyaadhu. Allah na dhiyaadhu mee akkana. Maali kana cufa siyaasnaa kaaya yaabo. Aboo barati mangisti yaabo. Mangisti illee mangisti. Allah gaa. Maal jettamii har'a Allah har'a jijjimaa cufaan lafan na eegu jiraawu. Habar akkaatiin harreeteetiin Bar ni beeyta. Eegumaan salaata fixadheen takka du'aa isiifin kadhaa takka ilma keenya saniifin kadhaa takka ifiifin kadhaa. Wanti kun. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sheeka akkam jirtan? Akkami nagaa fayyaa? Fayyaa keessanii? Nagaa. Nagaa mi? Fayyaa. Kootuma. Aboo seenaa seenaa. Awwa gurbaa tokkoon fide. Allah akkana nagaa fayyaa akkam nagaa fayyaa akkami Nagaa. akkam jirtan? Fayyaa, Mee fayyaa. seenaa akkam Kophee baafadhu. Aboo kun akkami saboo? Kophee baafadhu. Aboo kophee Mee gatteessisi boo? Awwa kun akkana dadhabee akkattiin dadhabee Ee. akka inumaa keessa kutee dhalaa namaa Mee gattaa mee gatteessisi akkana godhatin sayi. Koottu. Jaartiin gisee namni mee ol seeni boo? Mee ol seeni. Awwa fayyaa gurbaa. Ee. Baadiyyaan erganiiti. Akkami akkam akkam isa waggola? Akkam waggola?